Abaa'oodha malee. Aga Caalaa Bultumee jirutti sabni Oromoo jira. Istii gamoo. Qaama nageenyaati. Qaama nageenyaa. Si dinqisifatti malee sitti heerumuu barbaaddi hin jennu. Sin ga'uu naan. ኧረ of qabi, of qabi. Mucaan deebitee dhufte rakkina qabu. Ashama, akkam jirtu hordoftoota kiyya bakka jirtan? Nageenya sinaa qabu jechaarras viidiyoo biraatiin walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan, akka gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Kun channel kanaaf haaraa ta'uu jiraattan subscribe gochuun dagatinaa, mallattoo notification tuquu hin irraanfatinaa isin jecha barbaada. Yaada yoo qabaattan comment godhaa, viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabnaa, like godhaa, haga dhumaatti na daawwadha. Viidiyoon keenya jalqabaa anumatu waraabee waggaa 2n dura brother kiyyaadha, isaa dhumaa isa xiqqaa haaraa natti ta'e, baay'ee funny dha, baay'ee kanaan dura funny kana yaadee waraabne akka tasaa waraabe, daawwadhaa, waliin daawwanna. Umuriin kee meeqa? Umuriin kee meeqa? 40. Akkuma isitti mee mucaa isa dhumaati, jaha ijoollee jaha qabnaa, jaha keessaa mucaa isa dhumaati, maqaan isaa Galaasaa jedhama. Galaasaa Addisu brother keenya xiqqaadha. Haga dhumaatti daawwanna. Kutaa meeqa baratta? 3. 3. Hojjaan kee meetira meeqa? Tokkoon baratu gaafas. 40. Ati maaloodha? Galoo dhaga. Kan biraa? Galoo. Pappii dhaga. Kan biraa? Baby dhaga. Kan biraa? Kan biraa? Pappishoo dhaga. Kan biraa? Kan biraa? Saree dhaga. Shanee? Iyyo. Aybii sila. Koi. Shanee miteeti? Abaa'oodha malee. Viidiyoo mucaa kana baay'ee waraabaa ture. Footoos kaasuun jaalladha. Viidiyoo waraabuun jaalladha gaa dure. Viidiyoo akkas akkasii baay'ee jira. Yoo hin jaallattu ta'e walitti cora isinii fiduu hin danda'a. Viidiyoon isaayyuu guutummaan isaa viidiyoo tokko hin taatu irratti hojjedhe. Mucaa baay'ee namatti tolu, mucaa baay'ee taphatu, obboleessa gaariin qaba. Walu wal faana waliin nuka wal taana. Waluuma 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 waluuma. Jaartii wajjin maraata. Gurree gurraan galu gurraacha gurra looti. Korjoo kormaan kormu koromni warra kooti. Lamni lamni lammachi nu bayaati. Bokkuu gadaan galtu addunyaa mara. Namatti tolu gaa, sirbi kun nama sirbisiisne iyyuu hin qabu. Aga sabni Oromoo addunyaa kanarra jirutti Caalaa Bultumee jira. Aga Caalaa Bultumee jirutti sabni Oromoo jira. Istii gamoo. Istii gamoo. Akka jechuun bakka garuu abbaa adiitti godhe baay'ee jaalladhe. Caalaan jiru isaan uummata Oromoo hin jiru walumaa gala. Kanaafuu Caalaatti tikfadha. Isa dhabneen nus hin jirru jechuudha. Minaal? Aga Caalaa Bultumee jirutti sabni Oromoo jira. Maal akkana isa godhaa jira? Maal akkana namicha kana situ balleessa. Maraate. Gaafa Oromoon Oromoodhaan lolu hin sirboon. Sirballee dhiisi, maal sirbaa miti, yeroo asooftuu irraan bareedu hoo sirbaa dhiisi laa. Yoo nanis jijjiirame, weellisaan Oromoo duris yoo jijjiirame, kan hin jaalanne hedduu jiru. Sababiin isaa maaliif? Rakkattee biiroo isaa dhaqxee dhaabattee akka ati kadhattu fedha. Abbaan viidiyoo kana walitti edit yookiin walitti fide baay'ee dandeessaa, natti toleera, jaalladheera. Life of Chris TikTok irratti jabaadhu, dhugaa viidiyoo akkas akkasii walitti nu corifanidha baay'ee. Guyyaa tokko kara Jamooti Keenterii deemaan jira. Tokko na arge tuma galaan jiru. Yaadatta, akkuma Viitsitti fayyadama, mana saree gurraacha hin qaba. Ishee maal dhokodhee hin gala. Akkuma galeen nama 14ffaa fe'ee 15ffaa irratti hin taa'e taaksii keessatti jechuudha. Dhaqee bira gaafan taa'u mana saree godhadheeraan isa moo sabni ta'ee adda baasuu barbaadetu akkasuma tuqe. Ishee mataa ishee Abdiisaa naan jedhe. Baasi baasi kana jedhe. Tolee, hin baasin. Si badhaa, Waaqayyoof haa galatu, baay'ee si jaalladha. Haati manaan koo baay'ee si jaalladha. Dhugaa siin jedha. Haati manaan koo baay'ee si jaalladha. Qophiin kun Abbaa Miidiyaa irratti darba. Qophii bareedaa jalqabe afaan Oromootiin. Saamsoon qophii bareedaa jalqabee jira dhugaa. Baay'ee quality qaba. Stuudiyoon isaanii bareedaa. Qophii bareedaa dabarsuu. Keessummaan affeerratu. Afgaaffii wayillee jira achirratti hir'isuu jira. Taphi gameiin taphatamuu jira. Daawwadhaan isinii jechuu barbaada. YouTubeii irraa immoo AM Mazinaanya. Kunoo asirratti kunoo logo kana yoo argitanii YouTubeicha seenaa daawwadha. YouTubichuma yoo galtan iyyuu kan Amaariffaan hojjetamu yeroo suni 100,000 ilaalama. Keenya 10,000 iyyuu ni ilaalama jechuudha. TV hin qabu afaan Oromooti. Maaliif warra Amaaraatti hordofu waan ta'eef Oromoo yoo hordoftan gaariidha. Itti bilbilii nan kaffala fagoo deemtutti dhiyoodha. Dhiyoodha biriif 50 dubbisiif bilbilee armaasa. Yeroo adeemu fayyaadha nagaa jirtu. Tuma naasoo hin barreen daqiiqaa 2 akkasin ture. Si dinqisifatti malee sitti heerumuu barbaaddi hin jennu sin ga'uudhaan. Innis maal yaadee daqiiqaa 2 ture. Waaqoo safeeratee jirti mudannoo waaqoo baay'ee nama kofalchiisudha daawwadhaa. Nutu akkas taaksii hiriiree dhaabbata buraayyuudhaaf fidee dhufuu fedhe. Achi booddee akkas ilaalaniitu konkolaataan qabuun needhe tokko naan hin dhagaye. Achi booddee taaksii masoo eegu katamaa baasiin dhufe inni guddaan ambassaan. Akkas ilaalee nama ilaalee beeku hundumtu. Achi booddee ambassaa baasii lixuu fedhe konkolaataan qabuun na teette meerra ta'e jennaan. Ana konkolaataan qabdu jennaan ambassaa baasiin bitee ani isumaan fayyadama. Kan qophii kana baay'een jaalladhe dhugaa hundi keessan deemaati guutummaa isaa dhaggeeffadhaa. Daqiiqaa 50 wayiidha interviiwichi guutummaan isaa keessumaan kutee fidee kana. Gizee 10. 1 2 3 4 5 Gizee 5 7 inga. 6 7 Gizee 10. 9 10. Gajuu bareedoo boorana. Eloo eloo jettee bareedoo boorana. Eessattaan si argaa bareedoo boorana. Shaggee koo hattuumee yoo magaalaa kaalloo maloonaan dhuftuu nansi shaadii maara jedhu. Sirbaa wanni tokko wanni immoo inni jalaa bari sirba eebbisaa dhinnaa jireera. Keessumaa viidiyoo 10 gadda irratti namoota akkasii baay'ee gara 4 5 fidan natti fakkaata. Viidiyoo akkasii baay'ee irratti react gochaa jira. Natti tola baay'ee viidiyoon akkasii. Dugda sukkuumachuu taate yaadame. Gira qaay gira gira qaay jawarwar gira qaay gira. Dhugaadha mucaa kana abbaatu wattaadara yookiin abbaa isaa ta'uu dhimma nageenyaati qaama nageenyaa. Yookiin naannoo kaambiitti guddatte yookiin namoota wattaadaraa yookiin namoota qabsaa'ota kanaa yookiin loltoota biratti yookiin abbaa isaa ofirra isaati akkas ta'uu danda'a. Namichi kun viidiyoo gurbaa ammaa hojii wal natti fakkaate isa dhagaatti dugda sukkuumee miiccatu. Qaama dhiqatan kun immoo sirbaa yaada. Daansuma sirbaa haraabee ta'uu danda'a. Kanallee waan biraadha kun. Akka geeta sirba natti hin fakkaatu kuni. Amanuu hiriyaa koo eebbifamee buraayyuutti nu waamani. Achi booddee mucaa durbaa bareedduu tokko jira jedhe mooraa isaanii. Yeroo hundumaa natti hima yuunivarsiitii dhufe. Mucaa sana arguuf nan ariifadhe gaa. Bareeddi jaama jedhee fi nan ilaala jedhee achi booddee akkas teenyeetu nyaata kaaseen dhufe. Baay'een kaasee iyyuu beelofnee irra gaa. Achi booddee as miriindaa qabadheen miriindaa bukeetuun burcuqqoodhaan farsootu jira immoo. Farsoo burcuqqoo tokko asitti qabadheen akkas nyaata qabadhee miriindaan immoo lafa jira. Miriindaa kan saamuu as bira ta'a. Kan amanuu jechuudha. Miriindaa lamaa fi burcuqqoo tokko farsoo fi nyaatatu jira jechuudha addaan. Achi booddee gaafa intalli dhuftu natti bu'e. Waaqoon dhuftee ilaalee dhennaan gaafan akkas ilaalu iji keenya walirra bu'e. Xiqqooma nyaati koo akkas harkaa bu'e akkasuma. Itoo akka bu'u qabuun harkaa bu'e na burcuqqicha gadhiisee qabe nyaata. Burcuqqootti lafa gaafa inni bu'u immoo burcuqqoon qabadee nyaata gadhiisee immoo gaafa burcuqqoo qabu dhaqu miriindaan tokko kufee miila kun. Miriindaa tokko gaafa kufe san qabadee miriindaa gurbaan jigse achii booda of qabi mucaan deebitee dhufti rakkina qabu yaa jedha. Hordoftoota kan viidiyoon si qabadhee kana fakkaata akkatti bohaartan akkatti gammaddan abdii guddaan si irraa qaba. Namoonni hagamatu subscribe godhanii daawwachaa jirtan subscribe godhaa jechuu barbaada. Mallattoo notification tuqaa. Laayikii godhaa yaadoo qabattan koomentii barreessaa yeroo biraa viidiyoo biraatiin godhatee deemutti nagaan tura.